ABO'nillee ana bulchaa hoo jedhe jechuudha ABO'n. KFO'nillee ana bulchaa ana tuyyuu akkas ta'ee kanaafuu ana qabsaa'e ana bulchaa hoo jedhe. Dhaabni biraa ka Oromoo ka biraa ka jirus fakkeenyaaf Jaalmarroon fa'aas waraana isaa qabate ana bulchaa hoo jedhe. Gaafa san haarayatti lola haaraya biraattu Oromiyaa keessatti dhalataa jechuudha. Maaliif jennaaniin waliigaltee tokkorra gayamuun waliigaltee lafa kaayame tokko jira mee waa gammaatti wanni Oromoon irra waliigaltee dhaabbileen siyaasaa Oromoo irratti waliigalanii jechuudha. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo irratti waliigalanii wanni isaan lafa kaayatan wanni uummanni Oromoo beeku tokko illee jiru jechuudha. Kana jechuun like yoo amma osoo Oromoon iyyuu ka chaansiin argamee sila argitee furmaanni wayii argamee biyya bulchuudha carraa ka argatu taate jechuudha Oromoon fagoo jirraa jechuudha akkasirra biyya bulchuurraa jechuudha. Jechuun kana jechuun kiyyamaa inni ABO'ni KFO'ni dhaabbileen biraati waliin taa'anii hagammaatti wanni isaan mari'atanii wanni isaan lafaa qaban hin jiru. Mootummaan kufaa jirti. Argaa jirra. Mootummaa kufaa jirtu tana. Mootummaa kufuu jirtu tana. Yoo dhaabbileen siyaasaa ammumarra waliigaltee tokkorra yoo ka hin geenne taate jechuudha. Kennatu deebi'ee wal waraana. Maaliif ana bulchaa jira. Akka peenaalitiin jira miti. Peenaalitiin ligooree yeroo ijoollummaa yeroo ijoollee namni beeku ni beeka. Yeroo ijoollee jechuudha. Ligooree anadhaa jira jechuudha. Anadhahee galcha anadhaa jira mi. Yoo akkas hin taane yoo ammumarra ABO fi KFO fi waraanni argitee Jaalmarrooti warra nama Oromoof jecha qabsaa'u kamiyyuu jechuudha. Waliin taa'anii yoo hin mari'an waliin taa'amee mari'atanii maal nuuf wayya maal haa goonu mootummaan kufu jira. Mootummaan kufu jiru kana mootummaan kuftee TPLF deebitee gaafa TPLF deebitee gaafa TPLF dhufeetiin biyya bulchu OPDO biraa uummata kabee kana shakkii takka hin qabu. TPLF gaafa dhufe dhaaba biraa akka OPDO duraaniin OPDO uummatee OPDOdhaan Oromiyaa tana akka fedhe godhuu ture miti. Ammas gaafa argitee gaafa ammas gaddeebi'e jechuudha. Gaafa gaddeebi'e ammas maal ta'a? Haarayatti kabiraa uummatee dhufa. Kabiraa uummatee dhufa jechuudha. OPDO akka Abiyyi Ahmad ka akkasii ergachuu ture. Ka akka argitee Taayyee Danda'a ka akka warra kanniin uummatee dhufaa jechuudha. Warra akkanaa kana uummatee waan dhufuuf ammumarraa Oromoo maal godhuu qaba? Ammumarraa dhaabni tokko argitee dhaabni jabaan tokko ijaaramuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf mariin siyaasaa godhamuu qaba. Wariin taa'anii lolli kun dhaabbatee mari'achuu qabanii jedhaa jirte jechuudha addunyaan. Taa'aa waliin mari'adhaa lolli kun haa dhaabbatu. Dhaabbileen siyaasaa mana hidhaa jiran mana hidhaatii bayanii dhufaniitiin keessatti ka hirmaatamu. Dhaabbileen siyaasaa Itoophiyaa keessa jiran hundi dhufee waliin taa'ee mari'atee mootummaa ce'umsaa tokko dhaabbatanii namtichi maraatan biyya diigaa jiru kun achirraa bu'ee dhaabni siyaasaa jabaan tokko eenyutu lafa jirame. Akkana jechuun jirti faranjiin taa Ameerikaanarra maal jedhaarti? Taati lola dhaabaati mari'adhaa gattaa. Taati mari'adhaa lolli hin dalagu jedhaarte jechuudha. Lolli hin barbaachisu jedhaa jirte jechuudha. Lolli hin barbaachisu ta'a mari'adhaa. Warra mana hidhaa jirus mana hidhaati yaasa. TPLF mataan isii kana jedhaarte jechuudha. Yoo waan nu jenne gootan teennee isinii wajjin mari'anna. Yoo waan nu jenne godhuu baattan akkuma isinitti muddaa jirru kanatti isinitti muddinaa jedhaan hin jirte jechuudha. Abiyyi kana amma karaa kana gara deemu waan dhabeef gara deemu dhabee amma gataa'ee mari'achuudhaaf jarjaru jira jechuudha. Gaafa gataa'ee mari'atee nuufaa hirmaachisa. Gaafa gataa'ee mari'ate namni inni hirmaachisu warra abinni jira miti. Abiniin fa'aa
maseennu maqaan isaa warra bilisiginnaa keessa jiran kanniin wali qabatee akkuma duraaniin filannoo irratti taphatee jira miti. Diraamaa filannoo irratti taphate san ammas haarayatti deebi'ee Oromoo irratti taphachuu barbaadaa jiru. Maaliif kennan qophoon yoo kenna ammaan tanan qophaa'in dubbii jabdutu nu eeggata lola hamaatu Oromiyaa keessatti uumamaa jiru. Kana jechuun maal? Ana biyya bulchaan gaafa mootummaan kufteen dalagu har'a ijaaramanii mootummaa tokko mootummaa jabaa tokko qabaachuutu iyyuu barbaachisaadha jechuudha. ABO KFO dhaabni jiru kamuyyuu waraana bilisummaa Oromoo jaalmarroon hoogganamu kun hundi isaa waliigaltee tokkorra ga'uu ni danda'an. Warra mana hidhaa jira dhiisi. Jawaar fa'aa osoo isaan ka jiraatan taate har'aan tana Oromoon furmaata wayii qabdi. Arraan tana sila Oromoon waan takka argite chaansii wayii qabdi jechuudha. Garuu bakka Jawaar Mohaammed fa'aa hin jirretti Jawaar Mohaammed fa'aa hin jiran jedhanii taa'uu osoo hin taane warri jiran Profeesar Mararaa Guddinaa fa'aa ni jiranii, Daawud Ibsaa fa'aa ni jiranii. Hayyoota baay'ee qabna warra kanniintu walitti dhufee taa'ee waliin haasa'ee maal nuuf wayi. Mootummaan kufuu yoo abaatu barbaachisaa taanaaniin garuu ammoo waliigaltee tokkorra ga'anii maal ta'uu akka qaban fuuldurri keenya maal taana maal nuu wayya jedhanii waliin ta'anii mari'achuun ammaan tana jechuudha. Ammaan tana gaafa mootummaan kufte isinuu kufteerti jechuudha. Gaafa mootummaan kufte yoo har'a waa lafaa qabaatan deemanii gaafa mootummaa ce'umsaa san keessatti iyyuu akkaataa ta'een keessatti hirmaachuun danda'amaa jechuudha. Gaafa Abiyyi kufe hundinuyyuu fiigaa dhufee TPLF wajjin biyya bulchuudhaaf fiiguu osoo hin taane hundinuyyuu gaafa jaalmarroon waraanaan cabsee dhufee biyya qabate ana bulcha anaatuyyuu akkas ta'e anaatu akkana ta'een osoo hin taane ardhumarraa waan gayaa tokko lafaa qabaatanii waraanni keenya akkam ta'uu qaba. Waraana qaba Oromoon nama biyya bulchu yoom dhabe waraana qaba nama barate qaba Oromoon hayyuu akka Profeesar Mararaa Guddinaa fa'aa qaba. Hayyuu akka argitee Daawud Ibsaa fa'aa qaba Oromoon. Nama bilchaataa siyaasaan galteef nama siyaasa tana duraaf duuba isii garagalchee beeku ka akka Jawaar Mohaammed fa'aatu iyyuu jira jechuudha. Hayyuu akka Baqqalaa Garbaa kana fa'aatu jira jechuudha goota. Kana qabatee Oromoon biyya bulchuu ni danda'a. Haga garuu akkanumatti aga argitee mootummaan kufutti calluma jennee teennee laalla. Gaafa mootummaan kufe ammootu iyyuu dhufnee walitti dhufnee haasoinaa yoo taate gaafsan tapha ijoollee taate. Anaatu ligooree dhiitaa anaatu galchaa ana galchaa taate jechuudha. Ana biyya bulcha KFO'nis ana biyya bulchaadha. ABO'nis ana biyya bulchaadha. Jaalmarroonis waraana isaa qabatee dhufee anaatu biyya bulchaadha. Booksiin jidduu kanatti gaafa dhalate Oromiyaatu haarayaatti jeeqamaa jechuudha. Ka Abiyyi Ahmad jeeqaa jiru caalaa jechuudha. Kanaaf dhaabboleen siyaasaa Oromoo jiran osoo waliin tuffatin osoo argitee walirraa hin fagaatin mootummaa kufaa jirtu tana argaa jira namni martuu jechuudha. Kuttee mootummaan qilleensarra jirti. Bilisiginnaan baddee jirti. Bilisiginnaa dhumateef jira argaa jira. Oromoon kuffisuu dadhabus warri qawwee qabu, warri taankii qabu, warri waraana qabu, warri argitee hidhate sirritti itti naqee garagalchaa jira jechuudha. Argaa jira. Guyyarraa gara guyyaatitti kokkee qabamaa jirti jechuudha bilisiginnaan. Guyyarraa gara guyyaatitti cinqaa keessa jirti jechuudha. Har'a maal keessa akka jiran dhagayaa jirtan, argaa jirtan. Ameerikaan maal jetti? Isaan bilisiginnaan maal jedhaa jirti? Araara jedhaa jirti jechuudha bilisiginnaan. Haay nu dhiisaa bakka araara jedhaa jirti. Nu araarsaa akkuma ta'e nu araarsaa jedhaa jirti jechuudha bilisiginnaan. Nu araarsaa. Nu tole duraanumayyuu nagaa barbaanna. Nu duraanumayyuu jeequmsa hin barbaanne. Amma bakka araara barbaanna nu araarsaa. Mootummaa ce'umsaatis feetan dhaaba. Akka feetan nu godhaa jedhaa jirti. Kana wanni jettuun maaliif? Jarattiin gaggara galte gara wallootiin seentee achiin gad dhufaa jirti. Qawweedhaan qabachuu jirti jechuudha. Qabachuu jirti jarri. Dhufaafii jirti. Kana waan beekaniif osoo jarri biran gahin dafanii waan wayii lafa kaatanii eegasanii achi as deebi'anii ammas biyya bulchuu barbaadan jechuudha. Sun abjuudhaan taatu. Oromoon ardhumarraa
ABO'n ardhumarraa KFO'n ardhumarraa yoo taa'anii mari'atanii maan nuuf wayya akkamitti biyya bulchina akkamitti ummata keenya kana ijaar akkamitti hogganna jedhanii yoo har'a waliin taa'anii hin mari'atin borullee TPLF gaafa gaddeebite jechuudha akkuma duraaniin OPDO ummata Oromoo irratti ijaarte ittiin nu cunqursaa turte ammas Abiyyiin faa ariitee warra haaraya OPDO biraa ijaarratte Oromoo tana ittiin tumuudha ittiin reebaa ittiin caccabsaa umrii isii guutuu jiraachuudha teessii jechuudha. Kanaaf Oromoon ardhumarraa ijaaramuun ABO fi KFO'n ardhumarraa taa'anii mari'atu yeroon isaa ammaan tan jechuudha. Yeroo loltu TPLF waraana isii qofaan lolaan jirtu akkamitti akka biyya bulchan tarsiimoo isii lafa kaa'attee deemaa jirti jechuudha. Gaafa Joorfaa jiran taa'anii waliin mari'achuu turan jechuu gaafa Joor silaa osoo inni hin hidhamin dura kootu KFO kootu ABO kootu maali jedhee hunda isii walitti qabee Kamaal Galchuu Gabbayeetiin anachi nangeen aangoon kiyyaa agasii miti haa jedhu malee jechuudha. Garuu tattaaffii cimaa godhaa ture jechuudha. Har'a kunoo Joor Muhammad mana hidhaa jira kuwwan faffaca'ee bakka jiru walitti dhufaan jiru Profeesar Maraaraa fi Daawud Ibsaa walitti fidanii waan kana mariisisuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Faranjimmaan Abiyyi Ahmad qufa'uu dhoogite tuni osoo dhuftee mee maal qopheeffattan biyya isinitti kenninaa biyya isinitti kennuu hennaa mee koottaa maal harkaa qabdan ABO fi KFO walii galtanii jirtanii jaalmarroo fa'aa wal dhageettii qabdanii wal quba qabdu jettee osoo isin gaafatte deebiin isaa maali hin jiru bar namichi kun osoo borgo nama ajjeefamee buqqa'e biyyi namni biyya bulchu jiraachuu qabaachuu kabiraa dhugaadha. ABO'n waan bilisiginnaan amma goote kana daran dachaa biyya bulchuu danda'a. Ni qaba nama barates. KFO'n dachaa nama barate qaba. Dachaan kophaa isaa biyya bulchuu danda'a. KFO'n jechuudha. Jaalmarroon mataan isaatuyyuu nama barate. Ijoolleen isa jala jirtu ta baratte. Biyya keessaa nama barate qaba. Dachaa biyya bulchuu danda'a. Garuu ammoo akkamii waliin biyya bulchanidha. Walii galtee waliin ta'anii waliin biyya bulchan. ABO'n kophaa ofii biyya bulchaa. KFO'n kophaa biyya bulchaa osoo hin taane jaalmarroon kophaa biyya bulchaa osoo hin taane walii galtee tokko ka irratti walii galamee akkaataa itti biyya bulchan. Akkamitti akka biyya bulchan. Lafa kaayachuun Abiyyi kufee kufuu baate. Walii galtee tokkorra ga'uu yeroon isaa ammaa jechuudha. Namichi baqachuudhaaf qophii kana kijibaa miti argaa jirra jechuudha. Kun kijibaa miti waraanni isa gadee kuunno harka kennataa jira jechuudha. Ijoollee daa'ima ganda keessaa guuranii qawweetti wanni oofaniif warra isa eegu boodigaardii isaa fuudhee deem loli abboo ani maan ta'u asumatti na ajjeesani jedhee wanni inni argitee ijoollee isa eeduyyuu ergaa jiruuf maaliif Abiy kufaatiidha. Warri isin argitan ka uffata babarruu uffatu ka magaalaa keessa yaa'u kun hundi isaatuyyuu bulchaa gandaa, bulchaa aanaa, kaadiree, warra bishaan akkatti harka dhiqatan nama barsiisaa ture, warra waraqaa oofisa keessa taa'ee xalayaa namatti barreessu, ka mana murtii keessa dalagu, kanniintuyyuu uffata babarruu uffatee poolisa uffakkeessee magaalaa keessa oola malee warri inni ijaare hundi isaa dhumatee jira. Kun waraannaan dhumatee jira. Kun baqatee harka kennate kun TPLFin harka maqalee jira. Mootummaa kerkerte tana, mootummaa caccabde tana, mootummaa kufaatirra jirtu tana harka maratanii taa'anii aga yoomii ilaalanoo. Har'a yoo waliin galle ABO fi KFO'n, har'a yoo waliin hin mari'anne ABO fi KFO'n, murtii ammoo waan waliin mari'atan suuraallee taatu wal biratti maan argine jechuudha. Yoo waan isaan irratti walii galan nutti maa miti. Dhugaa siyaasni iccitii barbaada. Siyaasni dandeettii barbaada. Siyaasa ni beeytu.
siyaasa abii argitee jaalmarroo caalaa abii argitee ennu Profeesar Mararaa Guddinaa caalaa siyaasa hin beeku. Siyaasa osoo beekee biyyan diigu. Abii osoo siyaasa beekee biyyan diigu jechuudha. Siyaasa dandeettii siyaasa ni beektan ni qabdan. Biyya bulchuu dandeettan. Daawud Ibsaa kophaa isaa warra barate ufjala guuree biyya bulchuu danda'a. Profeesar Mararaa Guddinaa jechuun namootu nama warra amma biyya bulchu tanniin mataa isii takka takkaan siyaasa barsiisaa ture. Garuu ammoo waliigaltee biyyaa takka barbaachisaa jechuudha. Biyyi waliigaltee takkarra yoo waliigaltee takkarra hin geenne akkuma gaafa Suudaan kibbaa Suudaanii taan irraa cittee kophaa ofii achitti gaafa galte ofii isiitii wal waraante akkas taanaa jechuudha. Aangoo naa kenni Arsiin nu bulchee Shawatu nu bulchee akkamiin Wallaga nu bulchiti Harargeen nu bulchitu Booranni akkamiin nu bulchiti Jimma maaf nu bulchiti akkas taate jechuudha dubbiin eegasanii. Har'a ilmaan nafxanyaattu biyya bulchuu jira waan ta'eef har'a warra Miniliktu biyya bulchuu jira waan ta'eef rakkoon qabu. Beeynee keessaa harka rarannee quba itti qabnee Abiyyi ilma Minilik ta'uu isaa jaraaf hojjechuu isaa quba itti qabee xiqqaa guddaan kuni ilma Oromummaa wayiitu hin qabne kuni Oromummaa wayiitu hin qabu jedhee darbee dhiise. Garuu kenna gaafa biyya bulchu akkas hin taatu jechuudha. Ilmi Oromoo qulqulluun gaafa biyya bulchu akkas hin taatu dubbiin. Ni jabaatti, ni hammaatti. Ni hammaatti. Waan an akkas ta'eef akka hin godhanii, waan an Harargee ta'eef akkas na godhanii, waan an Arsii ta'eef akkas na godhanii, waan an Jimmaan ta'eef kana baataa jechuu gaafsan. Yoo hundinuu waliin hirmaate hoo yoo hundinuu walii galtee takkarra ga'ee waliin argitee waan takka lafa kaayatan hoo Abao, Kafao, Jaalmarroo fa'aa ta'ee warri kun hundi isaa waraana bilisummaa Oromoo jechuudha. Warri kun hundi walitti deebi'ee waliin mari'atee waan bareeda takka lafa kaatee Allah akka bareeddu biyya bulchuun sila. Yoo jarri kun walii galtee takkarra ga'anii biyya bulchan akkatti Oromoon sila nagaa argattu sila. Akkatti Itoophiyaan nagaa argattu sila. Jeequmsa warri Minilik biyya jeequ kanaa miti bar sila. Osoo Oromoon dhugaa biyya bulche Allah akka bareeddu silaa biyyi. Akkatti isiin miidhagdu silaa biyyi. Oromoon akkatti inni nagaa argatu silaa. Ilmi Oromoo qulqulluun silaa biyya bulche. Oromoon kun akkatti inni mataa ol qabatu silaa. Akkatti nagaan jiraatu silaa. Oromoon bareedaan ummanni bareedaan kun jechuu silaa. Gaafa ayyaana isaa kabajatu. Gaafa gabbayee nagaan galu. Ummata nagaa jaalatu. Ummanni kun silaa gammachuudhaan bahee galaa jechuudha. Nagaa amma dhabe kana jiraachuu amma dadhabe kana mataa ol qabatee deemaa jechuudha silaa. Yoo jarri kenna walii galan. Yoo jarri kenna walii galtee takkarra gayan jechuudha. Yoo jarri kenna kun walii galanii waan tokko ijaarratan. Yoo warri kun walii galee biyya bulchee jechuudha. Yoo isaan wal dhaban dubbiin badde. Abao, Kafao, Jaalmarroo warri biraatis hundinuu dhufee yoo waliin taa'ee mari'atee akkatti biyya bulchan. Mee TPLF maantu waraanaan biyya cabsitee Abiyyiin ariitee dhufte. Koota nu wajjin biyya bulchaa yoo jedha warri kun jechuudha. Koota nu wajjin biyya bulchaa jedhee Abao fi Kafao illee yoo kayaamu taate jechuudha. Abaoon kophaa dhaqa, Kafaoon kophaa dhaqa. Lakki nu duraanuyyuu Abao fi Kafao miti nu tokko bakka jedhanii silaa yoo dhaqan akka bareedu dubbiin. Ni tolte jechuudha dubbiin silaa. Akka ajaa'ibaa kanatti tolte jechuudha. Gaafuma san iyyuu yoo ammas jara ofirraa ariitee OPDO biraa ammas ijaarrattee dhufte yoo dubbiin badee jechuudha. Ammas duuti ittuma fufte jechuudha. Akka Abiyyi fedhiin isaa fedhiin Abiyyi jechuudha. Qumaara taphachuu barbaada. Arras warra duraan ofirraa ari'ee fidee aangoo irra deebisee lammaafaa fidee dhufee warra duraan ummata nyaataa ture warra Juwar fa'aa hidhee mana hidhaa buuse kana warra Hacaaluu fa'aa nyaate warra Juwariin sobeetiniin mana hidhaa buuse kana fa'aa fidee mootummaa ce'umsaa ijaarra jechuu barbaada inni. Biraanuu Juulaa fa'aa inni Biraanuu Juulaatii fi
namticha maraataa kana fa'aa of dura kaa'ee isaan nu haceessisan jechuu barbaada jechuudha. Dubbiin akkasii ammoo TPLF mataa keessaan qabdu waan akkasii keessa hin jirtu. Kanaafi Oromoon ammumarraa sa'aatii ammaa kanarraa keessumattuu ABO, KFO, Jaalmarroo fa'aa dhaabbileen siyaasaa maqaa Oromoo dhayatan hundi isaanii har'arraa osoo yeroo ittiin kennin taa'anii wal mari'atanii waan bareeda tokko Oromoon arguu barbaada. Mootummaan kufaa jirti, salphataa jirti, caccabaa jirti, garagalaa jirti jechuudha. Kun waan beekamaadha. Kanaaf Oromoon ammumarraa keessattuu ABO fi KFO kallattiidhaan dubbiin kun waan ilaallatuuf ABO fi KFO dubbii kana keessatti waan kana keessatti hirmaatanii osoo yeroo ittiin kennin furmaata itti kennuun qabanii yaada kiyya galatooma ulfaadhaa hedduu takka isin jaalladha ijoollee Oromoo fayyaa naa ta'a.